Sharafoonni maallaqaa egaa guyyaa har'aa ji'a haaraa yookiin immoo Desemberii tokko baatii 12 jechuudha. 2025 sharafni meeqaan akka jiru waliin ilaalla. Akkuma beekamu egaa sharafni jechuudha qannasee yookiin hir'isee argameetiin jira. Guyyaa eeggaddaa sharafa simbiraan geessiseen ture. Guyyaa har'aa immoo sharafni isa eeggaddaarraa daran gad qannasee argameetiin jira jechuudha. Akkaataa guddina maallaqa isaatii yookiin immoo iskeelii maallaqa isaatiin hir'iseetiin jira isiniin jedha. Yoo harka fuunee jaallatamtootaa fi kabajamtoota maamiloota kiyyaa nagaa fi araarri jaalalli waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Ani nagaa kooti nagaa guutuu nagaa irraa afaan qaba. Nagaan na bira jiru isin bira haa jiraatu jechuudha. Egaa waa'ee sharafaa irratti otoo isiniin hin ejjetiin baay'eetu ture. Kaleessa viidiyoon ejjedha irratti baay'een keessan waa'ee sharafaa nuu himimaa baddeen jettan jirtu. Eeggadda gadhiiseera garuu dura immoo guyyaa shammoo jahaaf otoo hin gadhiisiin ture. Sababii isaa immoo akkuma beektanii ijaazaa yookiin immoo boqonnaarra turanii jechuudha. Jarri iddootti sagalee waraabu baay'ee natti ulfaata. Manni namaa baay'ee ulfaata jechuudha. Egaa yoo fedha waaqayyoo ta'e immoo jarri immoo maannaan jechaa jiru beektu shakaala haaraa finnanaan jechaa jiru. Dhugaa dubbachuuf baay'ee sodaachaan jira isarratti. Shakaala haaraan kun Itoophiyaa taate wayis immoo Filipiinii taate shakaala kam akka ta'e hin beeku. Kaman fidaa Filipiinii moo warra Itoophiyaa moo warra kaman fida maktabarraa moo warra bakka barraa jiran fidanaan jechaa jiru jechuudha. Ani immoo sodaadhee otoo isaanii yeroo ma'an galuuf xiqqooma ishee guyyaa 3-4 naaf otoo fidanii natti tola ture. Maaliif jennaani Filipiinota taana miqqanyaadha. Dhugaa waaqayyo miqqanyaa innaan miqqanyaa tokkoffaadha. Isaan biratti viidiyoo hojjechuun ni ulfaata. Otoo illee lammii koo ta'e otoo Itoophiyaa ta'e illee rakkoon qabu. Akkuma madaamii kee oksee jedhu ishee biratti immoo itti meetiin icciitii aan hojjechaan jira jee ishee fillee yuutuubii ishee fi banee akka isheen jajjabaattee akka isheen hojjettu nan taasisa ture. Egaa waaqayyo akka fedhasaa godhu isiniin jedha. Filipiinii jennaan bakka hamman galutti viidiyoon hojjedhu kan jedhu keessi koos baay'ee sodaataa jira. Kanaaf waaqayyo fedha isaati akka jaallate haa godhu isiniin jedha. Otoo oduu dheeressin egaa gara sharafa keenya guyyaa har'aatti yoo darbinu Ameerikaan doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 179.15tti gadi bu'eetiin jira. Akkuma beekamu egaa torbanoota darban keessa 181 irra ol ta'ee ture jechuudha. Amma gadi bu'eetiin jira. Karaa baankiidhaan immoo dabalee jira jechuudha. Karaa baankiidhaan immoo Ameerikaan doolaarri tokko jechuudha 151.30tti ol butamee yookiin immoo ol siqee argamee jira jechuudha. Akkasuma warri Beeruutii fi warri Joordaan jirtan asumarraa Ameerikaa doolaar dhaggeeffatadha isiniin jedha. Inni itti aanu immoo Swiss Frankiidha. Swiss Frankiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 224.31 oolee jira jechuudha. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Swiss Frankiin tokko 184.98 oolee jira. Inni itti aanu Swiidin kiroonidha. Swiidin kiroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin 18.54 oolee jira. Akkasuma inni itti aanu immoo yuuroodha. Yuuroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'a 206.39 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo yuuroon tokko 175.55 oolee jira. Inni itti aanu paawundi sterlingiidha. Paawundi sterlingiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 236.42 oolee jira jechuudha. Karaa baankiidhaan immoo paawundi sterlingiin tokko 196.61 oolee jira. Inni itti aanu chaayinaa hewaanidha. Chaayinaa hewaan tokko karaa gabaa gurraachaatiin 25.18 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo chaayinaa hewaan tokko 20.98 oolee jira. Akkasuma Turkii riileedha. Turkii riileen tokko karaa gabaa gurraachaatiin 4.23 oolee jira. Inni itti aanu Omaan Riyaalidha. Omaan Riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 464.53 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Kuweet diinaaridha. Kuweet diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 581.96 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo Kuweet diinaarri tokko 483.80 oolee jira.
Inni itti aanu Dubaay Diraamidha. Dubaay Diraamni tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 48.71 oolee jira jechuudha. Egaa gadi bu'eetiin jira. Akkasuma immoo karaa baankiidhaan immoo Dubaay Diraamni tokko 41.19 oolee jira. Inni itti aanu Saawud Arabiyaa Riyaalidha. Saawud Arabiyaa Riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 47.52 oolee jira. Egaa warri Saawud Arabiyaa jirtan namoonni maallaqa keessan yeroo ergattan jechuudha. Akkaataa guddina maallaqa keessanii yookiin immoo iskeelii maallaqa keessanii ergattu waan ta'eef namoonni birriin keessan baay'ee hanga 5,000, 6,000, 7,000 warreen kana qabdan jechuudha. Guyyaa har'aa gara 23 adiitiin jira jechuudha. Kana jechuun birriin Itoophiyaatti riyaalli Saawudii 45 adiidha. Namoonni immoo maallaqni keessan hanga 100 yoo ta'u hanga 50 yoo ta'e guyyaa har'aa 24 jira jechuudha. Kana jechuun riyaalli Saawudii tokkoon isaa birrii Itoophiyaa 44 hanga 43 illee namni ergan jiru jechuudha. Maaliif daldalaan hundi isaanii gatii mataa isaanii himatu. Inni tokko gadi cabsee erga, inni tokko giddu galeessa erga, inni tokko immoo ol kaasee erga waan ta'eef adda addummaa yookiin garaagarummaa guddaa qaba. Akkasuma immoo taaskii yookiin immoo gatii mashwaaraa kan jedhamu immoo namni kamiyyuu wal qixa kaffalaa birrii 50 riyaala jechuudha. Riyaala 50 akkaawuntii irras yoo gashitan yookiin manattis yoo dhufee isin harkaa fuudhe 50 jechuudha. Warra dhibba jedhaniif hin kaffaliina isiniin jedha. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Saawud Arabiyaa riyaalli tokko 40.33 oolee jira. Inni itti aanu Joordaan Diinaaridha. Joordaan Diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 252.41 oolee jira. Inni itti aanu Bahreen Diinaaridha. Bahreen Diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 476.39 oolee jira. Akkasuma Ijipshiyaan Paawundiidha. Ijipshiyaan Paawundiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 3.54 oolee jira. Inni itti aanu Yemen riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 0.63 oolee jira. Akkasuma Indiyaan Ruupiidha. Indiyaan Ruupiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 1.79 oolee jira. Inni itti aanu Kaatar riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaa 47.58 oolee jira. Akkasuma Kanaadaa Doolaaridha. Kanaadaa Doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 127.43 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo Kanaadaa Doolaarri tokko 106.27 oolee jira. Akkasuma akkasuma inni itti aanu Awustiraaliyaan Doolaaridha. Awustiraaliyaan Doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 116.53 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo Awustiraaliyaan Doolaarri tokko guyyaa har'aa 97.22 oolee jira jechuudha. Akkasuma Israa'el shiqilidha. Israa'el shiqil tokko karaa gabaa gurraachaatiin 54.38 oolee jira jechuudha. Egaa hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya viidiyoon koo yoo isinitti tolee jiraate yoo isin fayyadee jiraate isin waan anaan na gargaaruu dandeessan waan na bira dhaabbachuu dandeessan laayikii gochuu bichaadha jechuudha. Viidiyoo kun laayikii naa godhaa akka obboleewwan keessan bira ga'ee obboleonni keenya irraa fayyadamanii fi nu gargaara jechuudha. Hanga viidiyoo biraan walitti deebinutti immoo nagaan naa tura, lafa nagaa naa tura. Baay'ee sin jaalladha, baay'ee sin kabaja. Turtii gaarii.